Sadi kamanne hojjechaa jiru. Keessattuu akkanaa jechuun mul'ata sadii waa sadii milkeessuu qabnaan sabni keenya waa sadii ce'uu qaba. Inni tokkoffaa beelli duraa barnoota fi teknooloojii ce'uu qaba. Inni lammaffaan diinagdeedhaan ce'uu qaba. Inni sadaffaan sirna cimaa jaaruu qabna. Kana keessaa mallattoon har'a walitti qabamneef sirni nuti ijaaraa jirru sirna waloomaa, sirna tokkummaa, sirna jaalalaa, sirna kan alaatii fi kan keessaa tokko ta'ee biyya kana ceesisuudhaaf mallattoo itti agarsiisaa jiru waan ta'eef guyyaan kun guyyaa addaati jechuudha. Biyyi tun akka sabaattis maal akka taatu ni beekna. Namni amma achi as garagalee deeggarsa godhu kun iddoo irraa ta'e yaadatu kun akkaataan itti bahe asfaaltii irra deemeetiin kan galaana baheetu jira, kan xayyaara baheetu jira, kan baraa keessa baheetu jira. Amma garuu qabsoo bal'aa geggeeffame keessaayis alaayis geggeeffame guyyaan akkanaa kun kan tokkummaa kan iddoo irraa bahan itti yaadatan, kan maatii isaaniitti yaadatan, kan mana isaaniitti yaadatan, bu'aa injifannoo qabsoo gootanii argame waan ta'eef baga kana geessanii rabbi isin irraa tursiisu jechuu barbaada. Kana yoo beekuu imala keenya beekuu hin dandeenye yoo kana hin beekne waggoota 150 keessattis diiyaasporaan numa ture, zamana wayyaanis diiyaasporaan numa ture, dargii keessattis diiyaasporaan numa ture. Wanni akka biyya isaanii yaadatu isaan godhe misooma biyya keessa jiru, jijjiirama biyya keessa jiru, imala qabatamee biyya keessatti deemamaa jiru kana utubuu qabna jaameeti kan dhufannu jechuudha. Kunis akkanumatti dhufannu gaheen as keessatti Haramaa Yuunivarsiitii Dr. Eliyaas wanni isin ajaa'ibu bara 2008 buufatoota irratti Profeesar Siisee Kayyamu jira warra Haramaa Yuunivarsiitii ta'e. Yeroo isaan waan ta'e qoodan waan akka Amsoolaa, waan akka maalii kaka'umsa dhuunfaa isaaniitii fi fedhii isaaniitii irraa buufatoota muraasa deeggaraa turanii yaadni sun immoo amma gabbatee kan duraan godinoota biraa irratti kilaastara biraa irratti ilaalaa ture gara kilaastara bahaa kanatti as deeme. Kanaaf immoo qaama harkisitu jira jechuudha. Kana keessatti gaheen Haramaa Yuunivarsiitii, gaheen abbootii amantaa, gaheen abbootii gadaa olaanaa waan ta'eef galatooma isin jechuun barbaadaa jechuudha. Maaliif bakka dhukkubdu abbatu himatu. Bakka dhukkubdu qaamni amma yaadatu yogguu qaama nu deeggaruu danda'u haala qabatama biyya keessa jiru amansiisanii hubachiisanii akka itti amanaman yoo godhe abbaa fedhe si deeggaruu danda'u. Yogguu si deeggarus qaamonni waan kan nu deeggaran amma waan salphaa yookiin immoo mallaqa akka namatti wal ayyaaniitiin miti waan nyaatanirraa, waan dhuganirraa, waan uffatanirraa hir'isaniiti. Hummaan irraa mandaree aantuun irraa mara. Kanarraa ta'ee keessattuu hojiilee misoomaa gama fayyaatiin eegalle waan hundaaf bu'uurri fayyaa. Kana maaliif fayyaa? Waggaa lama dura sochiin kun hogguu eegalamu naannoo hospitaalotaa qofarratti kan rarra'e. Har'a hospitaala bira kutee sadarkaa buufataatti gahuu seenaa guddaa. Ispeeshaalii cinaaksaniif. Wanni isin ajaa'ibu baddana irratti geggeessine hospitaalota kan hundarra geggeessine. Kanarraa immoo nuufis isiniifis adda. Sababni isaa waa lamaa sadii namni tajaajila fayyaa keessatti waa sadii miidhama. Tokkoffaa murteeffachuu dadhabuu miidhama. Mana keessatti deemee tajaajilaa
tajaajilama yookiin tajaajilu kan jedhu murteeffachuudha burrami. Lammaffaan daandii isa dhaabbata fayyaa geessu san dhaburrami. Inni sadaffaan dhaabbata fayyaa eegatuuf tajaajila sirrii argachuudha burrami nama jechuudha. Kun waa lamaaf deebisaa kenna. Waa lamaaf deeggarsi irraa. Inni tokkoffaan dhaabbata fayyaa namni murteeffatee akka dhufu meeshaan as dhufe kun hamilee hojjetaa dabaluudha. Dhaabbata fayyaa keessatti irra tajaajilu meeshaan kun argamuun isaa hamileen ogeeyyii dabalee uummannis gara dhaabbata fayyaatti akka dhufee tajaajilamuuf abdii guddaa ta'an jechuudha. Lammaffaa asii rifarra kennu imala karaa kennu irratti murteeffachuu dadhaba kan isinii geessan haala ogeeyyii dhabuu qofaan osoo hin taane daa'imni tokko ogeeyyii dhabuu qofaan osoo hin taane asii gara meeshaa dhabuurraa gara hararitti yookiin gara biraatti umurii bartaatu karatti lubbuun isii dhabuu dandeessi. Kana hundaaf deebii kenna waan ta'eef kun meeshaa yookiin immoo kennaa eebbifama waan ta'eef warra kana qindeessi. Warra kana yaadate khairin isaan yaadatu jechuun barbaada jechuudha. Maaliif uummanni keenya bal'aa keessattuu du'aatii hawwanii fi daa'immanii xiqqeessuu keessatti mootummaan hojiin inni hojjechaa jiru waan Afrikaa waan addunyaaf fakkeenya ta'u hojjechaa kan jiru. Fakkeenyummaa kana irratti immoo dhiyeessii kun hogguu dabalamu daran uummata keenya humna abdii tajaajilli keenya gara ammayyummaatti akka dhufu meeshaa kana reefu gartanii jirtu. Meeshaan gartan kun tokko tokko istaandardii amma nuti ittiin tajaajila kenninu olu. Maaliif yogguu meeshaan kun dhufu akkanumatti hin dhufne dhufanii gareen as teessee qorattee adda baastee meeshaa kamtu qabatamaa iddoo kanaaf taha uummata kana tajaajila kan jiru sana adda baasanii fidan waan ta'eef bira dabree hospitaala amma ijaaraa jiru kanaafis galtee guddaa ta'a waan ta'eef kanaaf isinis haga gammaddan warri isin yaadate sanis khairin isaan haa yaadattu waa'ee godhaa fi kana hundaaf immoo bu'uura kan ta'e sirna kana jechuudha. Sirna uummataa ijaarame kana sirna keessan kan ijaarame kana kana fide waan ta'eef sirna kana immoo itti fufsiisuudhaaf guyyaa caamsaa 24 maal qabna? Aruuza guddaa qabna jechuudha. Aruuzni caamsaa 24 kun aruuza guyyaa tokkootiin aruuza waggaa 5. Aruuzni waggaa 5 immoo akka itti keessummeeffamu jira, akka itti gaggeeffamu jira. Sababni isaa Itoophiyaan yookiin biyyi keenya boqonnaa akka isin keessa jirtu boqonnaa cimaa. Biyya diigamte sun waa jiru. Wanni jala murtanii beekuu danda'u. Biyya diigamte. Biyyi diigamte maal akka taate cinaaksanii fi murii barbaachisu. Unkaan uummata aanaa cinaaksanii miti sirna dabre keessa uummanni Oromiyaa karaa kana dabraa ture. Uummata nagaa jira walitti buusuudhaan sirnichi murtisaa kan ture jechuudha. Kanaaf cabiinsa siyaasaa sana, cabiinsa diinagdee sana, cabiinsa hawaasummaa sana suphinee marsaa filannoo tokko dabarsine amma filannoon itti aanu kun filannoo murteessaa sana sirriitti qabachuu fi qalbifachuu barbaachisaa. Qalbifachuu. Sababni isaa biyyi kun biyya heddumina hin keessummeessin akkaataan itti turame biyya heddumina lagattee ilaalcha qeenxummaa olaantummaan labsitu. Sanirraa ka'ee qaamonni amma hidhatanii bosona keessa jiran kan maqaa Oromootiin. Oromoon bilisoomtee osoo jirtu faayidaa dhuunfaa isaaniitiin bosona keessa jiran sun heddumina kana keessummeessuudhaaf fedhii waan hin qabneef. Gama kaaniin warroonni akka faannoo jedhamtu qeenxeen sunis wanni isiin amma uummata kana dararaa jirtuuf heddumina kun waan isaaniif hin taaneef. Fuula Itoophiyaan beeyne isaan fuula Itoophiyaan fuula hedduu qabdi. Sabaanis fuula hedduu qabdi, amantaanis fuula hedduu qabdi, aadaanis fuula hedduu qabdi.
fuula kana kiifachuun immoo filannoo marsaa torbaffaa amma geggeessinu kanaan irra deebinee chaappaa duraa dhooyne chaappaa lammata mataa hanga miilatti dhooyne utubaa kana dhaabuu danda'uu qabna jechuudha. Carraa kanaan qaamni as keessa jirtanis qaamni bakka biraatti dhageessanii koolidara kanarraa kan dhaga'uu danda'uu qaba. Isin immoo tuunsa guddaa uumuu danda'uu qabda. Sababni isaa filannoon keenya galma lama qaba. Galmi tokkoffaan filannoo nagaa, filannoo bilisaa, filannoo haqa qabeessa, filannoo uummata biratti fudhatama qaba. Nageenyi, bilisummaan, haqummaa fi uummata biratti fudhatama akka qabaatu maqaan osoo hin taane gochaan isinirraa barbaadamaa kanarratti tumsa guddaa gochuu danda'uu qabda. Galmi inni xumuraa galma sagalee caalmaan waamnee mootummaa cimaa kan biyya kana ceessisuu danda'u jaaruu qabna. Akka guyyaa laaqana keessanitti qabattanii siinqeeffattanii guyyaa 24 san akka filannoo keenya milkeessitan kan obboon immoo hariiroon obbolummaa wajjin qabu, hariiroon saba nu keessa jiruuf qabu, tokkummaan nuti keessuu qabu, tokkummaan diyaaspooraa wajjin qabu kana caalaa cimee waggaa 5 itti aanu biyya tana gara biyya fakkeenya Afrikaa taatutti ceesisuudhaaf abdii guddaa qabna waan ta'eef kan akka hubannu sagantaa hara sababa kanaa wal agarre kana warra qindeessitan hoggansi aanaa Cinaaksan, Haramaa Yuunivarsiitii, abbootiin amantaa, abbootiin gadaa, hawwan siinqee hedduu galatoomaa ulfaadhaa imalli keenya imala milkii haa ta'u naajiraadhaa ulfaadhaa. Beekamtii hundaa'u guyyaarraa laaluu dandeenyu mootummaan keenya galmoota biyya badhaadha fakkeenya taatee Afrikaadhaa taate. Addunyaa irratti biyyoota galii olaanaa qabaatu taasisuudhaaf hojiilee hojjechaa jirtu baay'ee guddaa jechuudha. Kan argaa jirru misooma hawaasummaa keessaa kan fayyaadhaa hin dagatamu jechuudha. Fayyaan waa hedduu irratti fayyaan bu'aa hulmaasis bakka irraa kaana beekuu qaba. Bakka irraa kaana beekamaasis bakka geenye beekamu ta'e. Kaleessi haaromsa duratti eessa ture? Har'ammoo haaromsa booda eessa irra jira kan jiru xiqqoo qabachuun barbaachisaa roga fayyaatiin. Kaleessi haaromsa duratti hospitaalli piraayimarii yookaan jalqabaa guddina argee ba'aa keessa jiru tokkoon ture. Har'a 5 kan cina sanaduu keessa hin galle jechuudha. Akkasumas keellaa fayyaa waliigalaa duwwaa turre har'a aanota 9 caalaa keessatti piroojeektiin eegalee jiru. Dabalataan hojiileen fayyaa wajjin wal qabatan gurguddoon ifuu qabdu jirti jechuudha. Haaromsa duratti fayyaa wajjin wal qabatee qulfii sadii qabachuun barbaachisaadha. Fayyaa dubbachuu jechuudha. Qulfii sadii nuti qabachuu qabnu maali jennee tubbuu haala fayyaa ta'uudhaaf manaa barbaachisa. Manni tokkichi irraa asitti akka fakkiitti ilaala karee kabajamoo bulchaan tokko san miliyoona tokko afur jechuun maallaqa laayyoo kana jechuudha. Manneen kana ijaaruu keessatti haaromsa kana booda bareedoon dabre nama harkaa turtan aanaa lamarratti eebbisnee tajaajila eebbisnee jirra mana wal qabatee qumbiidhaa fi malkaa bal'aa irratti piroojeektii guddina qarshii kana jechuudha. Haaromsa duratti maal sinii bifaramee har'aa hospitaala kan xiqqaate jarnaanii fi piraayimarii wal qabanne 9 qaba. Qulqullina argeemaatti kan jiraatan humna seenaa jechuudha. Dabalataan hawaasummaa keessatti ifatti ilaalu farmaasii hawaasaa ilaaluu dandeessa. Dhiyeessii keenya fooyya'insa qabu jiraachuu qabu. Mana muubanne kun dawaa achi keessatti yaachuu qabdi meeshaa fi dawaa jechuudha. Dawaa yoo qabatee fudhannu farmaasiin hawaasaa haaromsa duratti duwwaa irra ture. Har'a farmaasii hawaasaa 60 takkaa jiru keessanis dabalata. Kun bu'aa jijjiiramaati. Altiraasaawundii dubartoota ilaaluu dandeessa. Sadaffaa altiraasaawundii gulaaltan dubartiin takka waan garaa keessatti uumamee jiraatu waan ilmoon tun akka malee ta'uu dandeessa. Yookaan hir'ina qaamaa irra deemuu danda'a.
jalqabarra jirtummoo ilaalanii bageessanii karaa irraa qabsiisu tartiibeessiin falatti harkattusan ta'uu waan barbaachisan. Meeshaa waan akkasiitiin ilaalan san yoo akkam xiqqaate godina keenya keessatti parsantaajaa 50 takkaa hojjetu. 50 takkaa hojjechuun buufata fayyaa 115 qabnu keessaa naannoo buufata 160 naannoo kana keessatti dhimmi kun dhiyaatee jira. Kun bu'aa jijjiiramaati. Gama biraatiin du'aatii haawwanii fi daa'immanii hir'isuu keessatti gaheen tarkaanfatamu jirtu gurguddaa jira jechuudha. Mootummaa kanaan kan lafa qabate mootummaa paartii badhaadhinaatiin hoogganamu bu'aa dhufe inisheetiivii yookaan hamilee uummata kanaa bifa adda ta'een ijaaruu keessatti tajaajiloota adda addaa kan kennamaa jiru keessatti kan nama ta'u jechuudha. Kun roga kanaan laaluun barbaachisaadha jechuudha. Eessaa kaanee eessatti deemna kan jiru addaan baafanne ni ulfaata waan ta'eef. Meeshaaleen hospitaala tokko yookaan dhaabbata tokko barbaachiftu yoo akkam xiqqaate naannoo miliyoona 500 jiru meeshaan shara gamtuuf yeroo tokko keessatti jechuudha. Kuni waan nam tokkoon danda'amu har'a kanarra dhaabbannee haasa'uu jirra. Qabxiileen reebsuun ijaarame manaatii fi hojjetaa tokkummaa hospitaala tokko guutuudhaaf maallaqa isaa sa'a 24 keessa dhaabbatanii tajaajila itti kennanii fi hatti qaxaramanii wajjin naannoo miliyoona gurguddaadhaan maallaqa sharaga kanas mootummaa fudhate jechuudha. Kanaaf lammiin teenya kan jirtu sadarkaa irra jirtu hundaan mootummaa cinaa qaama kamiin cufattee gulaallattu dhimma meeshaa kanarratti gahee ta'e yoo barbaadu taate karaa amantiitiin sawaaba hanga jiran namaatiin waan ta'eef as keessatti bakka biyyaan tannaan ga'uyyee keessatti bu'e jechuudha. Bakki keessatti wantoota shalaqiinsi waan jennee walii ibsinee faaruu hogaa walii ibsinu takka waan jiru jechuudha. Agoobara eenyuun dhaabbannee tarsiimoodhaa fi imaammata mootummaan kun nuubaaf agoobara san jala dhaabbanneeti nutis waan irraan mala san gahee ta'e fudhanne jennee dhaabbanne jechuudha. Qoodni qaama alaa kun beekumsaan jiraata. Kun yaadaan armaata. Kun keeshataatiin armaata. Sadarkaa irra jiru hundattuu. Kanaafuu hunda bakka jiranitti irra deebi'eeti galatoomaa jechuu barbaadan agarsiifata. Guyyaan irraa kun guyyaa gammachuu uummata biraatiifis uummata kalassaniif adda waan ta'u keessaa faaruu qofaan namatti kalassan. Kabajamoota aanaa bulchaa waa hedduu turattis beeka walumaan turre bakka hedduu dhaabbatee ilaalchi kun haras sadarkaa gochaa akka jijjiiramu kan godhame bu'aa guddaa waan ta'eef fakkaatota akka isaatii illee akka salaamilee akka kennan. Maaliif har'a gulaaluu harkarra loluu kanaan fatanaa laaftuu keessa baatee nuti taasiftu. Jijjiirama fuulduratti sireen takka godina argee bahee seentee turte. Ilaalchoonnis keessa wal qaqqabaa turanis tokko lama haala qabamuu danda'amu namarraa hin durin fadhiin dhuunfaadhaa maxxantummaan adda addaa as keessa turte laaftuu gara bal'inaan baadhachaa ture. Har'a uummanni jiraas miira lama baaf miidhagaa ta'ee kun dhabu waan biraa agarra. Sanis sanumaa baadhatee hojii dabarsee malee silaa asii kasii waliin shishir deemu taatee bu'aan danda'amu. Ni raajeffanna amalli sun jechii jiraachuu isaa boruuta biraatti jijjiiruu dandeenya kan jiru irraa fudhatu. Hunda keessaniiru. Kanaaf uummata kanatti otoo waan takka gadi buusin ni danda'ama jedhanii asirra gahuu keessaniif uummata sadarkaa kanaan gaafisanii hamilee isaanii kana eegamu irra deebitanii mas silaamee haala matanii fayyadamu. Kun dabalu ammoo uummanni aanaa jiran tarsimoo mootummaa paartii badhaadhinaatiin hoogganamu jala dhaabbannee har'a waliin qabannee asitti argamnee qooda sadarkaan jiru irraa fudhannee ergaa gabaabduudhaa fi sadarkaa irra jiru sun akka waliin fudhannu kan nu godhe irra deebi'ee galatoomaa jechuun barbaada. Asumaan dhaabbata lammiif kiwur piroojeekt Harmaa Yuunivarsiitii akkasumas hundee divelopment sheekota ta'e manguddoo abbootii gadaa haadha siinqee dargaggeessi hundi keessanuu irra deebi'ee galatoomaa jechuun barbaada. Uummanni aanaa Cinaaqsan waggaa bara 1997 gara Oromiyaa deebi'ee irraa kaasee rakkoo adda addaa qunnamaa ture. Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo kana hubachuudhaan osoo hospitaalli ollaa keenya jiru aanaa Gusum hospitaala piraayimari hospitaal baajata biliyoona 4 oliin asitti nu ijaaru eegalee jira. Hospitaalli ijaaramu kun immoo meeshaa barbaada. Meeshaan irraa nuti obboleen keenya ittiin galateeffannu kun meeshaa jalqabaa isa murteessaadha jechuudha.
Kanaaf obboleeyyoon keenya biyya alaa biyya adda addaa jiran hundee development international jalatti walitti gurmaa'uudhaan meeshaa yaalaa meeshaa fayyaa aanota godina Harargee Bahaa qofarratti iddoo adda addaatti Cinaaksan irratti bulchiinsa magaalaa Baabbilee hospitaala Gursumiif aanaa Jaarsootiif deeggarsa guddaadha kan taasisanii jiranii isaan kana jalatti immoo hundee jalatti dhaabbanni Relief Organization akkasuma Haramaaya University Cure Project Islamic Relief Organization meeshaan kun bitamee hanga as ga'utti bittaarraa hanga transportation irratti gahee isaanii baatanii jira waan ta'eef hunda isaanii bakka takkatti maqaa uummata aanaa Cinaaksaniin galatoomaa ulfaataa isin jechuudha. Deeggarsi obboleeyyan keenya nu godhan kun deeggarsa meeshaa qofa miti. Deeggarsa lubbuu nama hedduu baraaruudha dhugaa dubbachuudhaaf. Nama hedduu karatti hafaa ture san lubbuu isaa baraaruudha akkas bii guddaatti horuudha jechuudha. Kanaaf uummata Cinaaksaniif akka iddoo biraa osoo hin ta'in deeggarsi kun hiikoo guddaa nu qaba jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya deeggarsa kana godhan dhugaa dubbachuudhaaf misoomni tajaajilli mootummaa qofaan hin dalagamu paartinarshiippiidhaan dalagama mootummaanis gahee isaa baachaa jira obboleeyyan keenya biyya alaa jiranis gahee isaa baataa jiranii nus isa kanarraa hubannee meeshaa nu dhufe kana ogeessatti qaxarannee yeroo gabaabaa keessatti tajaajila akka nu eegaluu fi rakkoon hawaasa keenyaa ammumarraa hiikkatu akka eegaluuf hanga hospitaalli kun ijaaramee xumuramutti tajaajila akka jalqabu gochuun hunda keenyarraa eegama jechuudha. Kanaaf dhugaa dubbachuudhaaf hojjetaan aanaa kanaa hoggansa dabalatee lafti beenyaa san lafti san kan nama dhuunfaa ture lafti san akka kannamee hospitaalli ijaarsa isaa eegalamu waan nu gootaniif irra deebi'ee galatoomaa isin jechuu barbaada. Yeroo ammaa kana sababa yeroo jalaqeef gara biyya Minisootaatti deebi'an kabajamoo obbo Ramadaan Qaasim itti gaafatamaa hundee Development International damee Minisootaatti damee isaa yeroo gabaabaatti biyya keenyattis kan godhamu akkasumas itti aanaa hundee dhaabbata hundee Development International Ibrahim Yusuf yookaan Ibrahim Neeshi diaspora keenya akkasumas ulamaata keenya manguddoota keenya qaamota aanaa jala sanirraa asirratti argamtan sirna galateeffannaa kanarratti warreen argamtan baga waliin gammanne baga guyyaa gammachuu kana waliin geessisan jechuu barbaada. Kanaaf kabajamtoota keessummoota fi qaamolee garaagaraa sagantaa sirna galateeffannaa diaaspooraa keenya kan biyya alaa jiraatan meeshaa yaala fayyaa qarshii miliyoona 75 olitti kennamu hawaasa isaaniitiif waggaa 2 olitti itti dadhabanii uummata isaanii kana biraan gahuudhaaf carraaqqii guddaa taasisanii maqaa uummata kilaastara Bahaa aanaa Baabbilee Cinaaksan aanaa Gursum Jaarsoo Cinaaksan bakka anniisaa Oromoo bakka bu'uudhaan akkasumas bakka bu'oota diaasporoota warreen biyya alaa jiran san bakka bu'ee ergaa bakka isaanii bu'ee dabarsuu guyyaa kana gahuudhaaf bakka gammanne bakka waliin gammanne jechuu barbaada. Akkasumas dhaabbanni hundee Development International diaasporaa keenya hundeessan kun dhaabbata kana duuba namoota jajjabaa Harargeen Bahaa kun qabdu kan dhaabbata kana walitti gurmaa'ee hundeessan keessaa inni tokkoffaan Harargee guyyoon Harargee lixaatti namoonni jajjaboon qooda guddaa qaban hanjarri sunillee uummata kabajamaa uummata aanaa Cinaaksaan uummata cinaacha keenya ta'e sun irratti maqaa isaaniitti illee nu waamaanuuf galateeffadhaa jaanii akka ergaatitti jallinatti kennan tokko Shamshaddin Abdullee yookaan Shaddii Karramillee itti beekama. Karramillee irraa illee ijoollee jajjabduudhaaf turees jira. Inni kun nama jajjabaa nama dhaabbata hundee Development International kana duuba dhaabbatee hojii bal'aa nama hojjechaa jiru. Akkasumas Aadam Idris Umar yookaan Aadam Jaasoo dhalatuma aanaa Cinaaksaan kana ni beekama. Akkasumas Sheekh Abdulaziz Mukhtaar, Sheekh Abdulaziz Abdullee, Zahir Mamakali, Yaasin Sheikh Musa, Ahmad Hassan Kanaadaadha jiraatan kuni. Kanaaf namoonni kun hedduu uummata keenya kan godina kanaaf bakka bu'uudhaan hedduu kutaalee Awurooppaa fi
biyyoota garaagaraa keessa jiraatan uummata keenya walitti barbaadanii walitti qindeessanii deeggarsi kun akka as ga'u taasisuudhaan carraaqqii guddaa kan taasisanii akkasumas itti gaafatamaa waajjira fayyaa keenya kan godina Harargee Bahaa Abdulaziz yuunivarsiitii Haramaayaa hedduu takka meeshaa kana yeroo isaan bitan piroopozaala walitti qindeessanii isaaniif dhiyeessuuf akka isaan sadarkaa kanatti mul'atan godhuudhaaf uummata aanaa qindeessanii baay'ee nu galateeffadhaa kan jiru ergaalee kan dabarsan ta'uu isaati. Gumaachi isaan taasisan kun mootummaa qofaaf osoo hin taane lubbuu namaa akka fayyaalessa taatee barattu tajaajila fayyaa akka fooyya'u hawaasni keenya tokkummaa keessatti uumamee akka jabaatu shoora guddaa kan qabu kabajamtoota uummata keenya har'a addunyaan keenya rakkoo fayyaa adda addaa keessa jirti. Kanaaf meeshaaleen fayyaa gahaan jiraachuu bu'uura misoomaa fi nageenya hawaasaati. Deeggarsi har'a diyaaspooraa keenya taasiftan kun tajaajila yaalaa saffisaa fi qulqulluu akka kennuuf nu gargaara. Haadholii fi daa'imman du'arraa baraaruuf shoora olaanaa qaba. Dhibee daddarbaa fi daddarbine ittisuuf ni jajjabeessa. Hawaasni keenya yaala fagoo deemuu akka hin qabneef kan taasisuu fi hundi immoo tokkummaa fi jaalala biyyaa yaadama misooma isin keessa jiru yaadama misooma diyaaspooraa keenya keessa jiru kan agarsiisu jechuudha. Lammii kana yaadachuu kanaaf obboloota diyaaspooraa keenya biyyarraa fagoo jiraatanillee qalbiin teenya yeroo hunda biyyarraa asirraa fagaannullee qalbiin teenya yeroo hunda isin wajji jirra. Isin wajji rakkanna bu'uuraalee misoomaa hunda keessatti ni hirmaanna. Dhimma barnootaa irratti fuula dura ni hojjenna. Dhimma misoomaa irratti ni hojjenna. Dhimmoota bu'uuraalee misoomaa uummanni keenya ittiin rakkoo qabu hunda keessatti ni hojjenna. Kallattiin ittiin hojjennu diyaaspooraa ammaan dura biyyarraa dhiibamaa kan turan labsii caffee mootummaa naannoo Oromiyaa lakkoofsa 219 muraa 2010 akka ta'e irratti hundaa'uudhaan mootummaan paartii badhaadhinaatiin hooganamu har'a saaqee waan jiruuf xurree kanarratti argamnee uummata keenya kan deeggarre akka deeggaru kan nu taasiseef duraan dursee paartii badhaadhinaa Dooktar Abiyyi hoogganamu ilma abbaa gadaatiin hoogganamu hedduu galateeffannaa xurree kanarratti hundoofnee duraan kan amma immoo ilaalcha dimokiraatawaa ilaalcha misoomaawaa mootummaa paartii badhaadhinaatiin iddoolee garaagaraatiin walitti qindoofne siyaasa paartii badhaadhinaatiin mootummaa hoogganamu walitti qindoofne arrammoo fuulli keenya gara misoomaatti kallattii mootummaan deeggaru qofa qabannee kan deemuu fi irree mootummaaf taanee misooma gara fuula duraatti keessatti akka hirmaannu akkasumas dhaabbilee faayinaansii kan biyya keenya keessa jiran kanneen akka baankii Siiqeemaa keessatti qusannaa keenya dhaabbanni hundee divilooppimenti intarnaashinaal dhaabbata qabeenya guddaallee horachaa jiru jechuudha. Kanaaf sadarkaa aanaa keenyatti piroosas gooneetti akkaawuntiillee akka banamu aanota afran kana keessatti akkaawuntiillee banamee oomishillee banamee qusannaan asitti qusatamee kallattiidhaan guddina keenya keessatti hanga sadarkaa biyyaatti investimentii garaagaraa irratti mootummaa wajjin hirmaatanii misooma biyyaa keessatti illee gumaacha akka taasisu keenya hin qusanna misoomaa fi investimentii biyyaa keessatti illee ni hirmaanna waan jiru akka dhaamsaatti nutti dhaammatanii jiranii yoomiyyuu misooma kana keessatti isin faana jirra waliin laga ceenaa jaanii dhaamsa dhaammatanii anis isaan bakka bu'ee carraa kan argadhee asirratti uummata kabajamaa uummata naannoo daangaa jiru cinaacha keenya uummata kana jala dhaabbatee carraa kana isaan bakka bu'ee ibsuu biyyaaf hedduu galatoomaa ulfaataa isin jechuu danda'a. Meeshaanis ga'ee uummata akkasii fuula isaanii fi haala kanaan waan kana raawwatamuudhaa fi biratti guddaa galanna ta'u. Akkasumas gabaabsinatti waan dhiiraa waan dubbatu qabu gaggeessitootaa fi hooggantoota sadarkaa godinaas aanaas jirtanii pirootokoolii fi dhaamsa akkuma jirutti tahee gara saakoo gabaabaatti deemaa galatooma eebbifamaan jedha. Sadarkaa kun sadarkaa waggaa lama dura kan jalqabamedha. Dooktar Eliyaas achitti waan tokko dubbachaa turanii
akkuma beektan diyaaspooraan duratti dhimma adda addaa irratti faallaa irratti hirmaachaa turanii yuunivarsiitii gaggeessitoota yuunivarsiitii keenyaa Dr. Jamaal Yusuufii fi Dr. Ahmad akkasumas immoo Oromiyaa Dr. Bokanaa fa'aa biiroo fayyaa Oromiyaa federaalaa irraa namooti adda addaa diyaaspoortota dubbisuudhaan waldaalee achi jiru akka isaan as xiyyeeffatan gochuudhaan Dr. Eliyaas Faas dhimma bilisa tokkummaa hirmaachuudhaan diyaaspooraan naannoo isaanii biyya isaanii akka gargaaran akka ka'umsa godhamee ijoolleen diyaaspooraan biyya alaa jiran akka hirmaatan godhameera. Diyaaspooraan hir'ina adda addaa qabus diyaaspooraan biyya dabaluudhaan haala kanaan qoodatu jechuudha. Kan biraa Haramayaa Yuunivarsiitiidha. Haramayaa Yuunivarsiitiin piroojeektii UAV fi Islaamic Education waliigaltee mallatteessuuf Dr. Jamaalii fi hooggantoonni dhaabbilee adda addaa MOU yookiin waliigaltee mallatteessuudhaan hojii kanatti seennee Haramayaa Yuunivarsiitiin immoo jalqabaa kaasee meeshaan kun bakka ka'uurraa dookumentii argamee fi akka biyya keessa galu akkummaadhaan fudhatee akka biyya keessa galuuf hayyamsiisuudhaan darbeef hojii kastamii hojii gurgurtaa raawwachiisuudhaan bakka bakkatti meeshaan akka ka'u godhama jechuudha. Kanaaf qindoomina qaamilee kanaan dhimmu kun yeroo kan raawwatamu ta'u hanga ammaatti hanga akka Oromiyaatti fi naannoo tokkoo fi konteenarii 42 konteenarii 42 galchineera jechuudha. Konteenarii 42 yeroo ta'u godinaalee Oromiyaa 11 fi naannoo Hararii Batwaanaa waan jiruuf godinaalee Oromiyaa keessa jiran 11 keessatti dhaabbilee fayyaa hospitaalaa fi buufataalee fayyaa 59 fi meeshaan kun kan kana bakka fuudhame. Meeshaan gargaarsaa Oromiyaa keessatti raabsamee jira. Akka godinaatti yeroo ilaallu kan dursuu Harargee Bahaati. Hanga ammaatti dhaabbilee 13 waliin gahamee. Dhaabbilee Harargee Bahaa keessa jiran 13 waliin galameera. Itti aansee kan jiru Arsii Lixaa 9 gaheera. Sadarkaa maal deemu kun kan mul'isu maali? Diyaaspooraan ala jiran akka naannoo dhaloota isaanii cimina isaanii naannoo isaanii gargaarsuudhaaf tumsii isaan godhatu Harargeen dhaabbilee 13 akka ga'u yoo godhamu tumsii ijoollee Harargee goote waan ta'eef diyaaspooraan ijoollee Harargee fi galatamaa jiraatu. Akka isinis ta'ee jaarraa jiruu fi Makkoo Faawundeeshinii immoo Arsii Lixaarraa Baalee irratti hojjetu. Kanaaf isaanis immoo naannoo sana cimanii hojjetanii Oromiyaa waliin gahaa jiru. Sagantaa keenya itti fufaa amma karaarra kan jiran konteenarii 7 qabnaa Awwadaay, Malkaaballoo akkasumas immoo Kuyyuu akkasumas immoo naannoo Arsii Baalee Bookoo warri kun itti aansee isaaniif galchuuf qabsoo adda addaa jira. Kanaaf inni kun dhimma cimaadha. Mootummaan diyaaspooraan uummati harka ol qabatee bu'aa kun argameera. Nus immoo kan argine bu'aa baay'ee dadhabbii booddee kun ga'uusaaf gammachuu guddaan itti dhaga'ama. Waan hundumaaf galatoomaa eebbifama. Gammachuun nu qabnu meeshaa yaalaa tara irraa nuu fidanii inumaatu gammachuu gurguddoo qabna. Akka aanaa Ciraksanitti anemma abbaa gadaa jaan jaarsooti. Inumaatu guyyaa irraa kana maal nu fakkaata hadu'e halafa jala jiru. Inumaatu sun yaadenne jechuudha. Rakkoo amma dura nurra jirtu jechuudha. Har'a gammachuun har'aa ture akka ajaa'ibaatti xiqqaa guddaa keenya dhiiraa dhalaa keenya akka gaariin nu dhaga'amee jira. Kanaafuu ijoolleen teenya bakka fadhaa jiraatu ijoolleen teenya ka biyya alaa jiru biyya Awurooppaatii bakka fadhaa ta'u inumaatu har'a ilmaan Oromoodhaa nu yaadatanii qarshii walitti qabanii inumaatu meeshaa kana biyya Awurooppaatiin irraa keessa deemanii ilaalanii waan nu fayyadu hunda xiqqaa ta'uu guddaa ta'uu dhiira ta'uu dhalaa ta'uu halafeen cabte ta'uu kadhaltu ta'uu inumaa kadhukkuba garagaraa qabu ta'uu waa hunda inumaatu har'a nuu fidanii jira jechuudha. Kanaafuu isaanis akka nu gammachiisan kanatti isaanis Rabbi haa gammachiisu jenna jechuudha.
ما شاء الله قمتشون لقامته أردتم هنقلا هنقلا جاتي بكم تومتي فلان درسي نمني قالت تقال شو قبنو ربي قدال الحمد لله رب العالمين جنة ربي سبحانه وتعالى يساجي لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد نمعان سني خنا قالت قال فدا تبراتي نتيني دبلا نمعا قدو ربي إنه خنا إسال ما خنا وهذا شيء صراف الله تو قالت قبا شولين تانيا تنبيه على جرتو تبيه أمريكا جرتو دينه إن شاء الله خنيادة اتئياته خوري اتئياته ما نفرق الله جدو قوتو واني على جرا أكل النويادني فرنجي ترى إن شاء الله تعالى ما شاء مياتنا داداتنا لقافتني أكنت إن شاء الله تعالى ركونو تخيس جرتنا أركني نو إرجو خناف باي الفادا جنة